Yaa ilaaha alaalamii, yaa mootii irra keessaa, muraada kiyya beeytaa, kadhaa koonaa dhageessaa. Amman jiraadhuun beeku biyyattii duniyaa keessa. Yaa Allah, sin jaalladha, situ beeka waan keessa. Yaa Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboloota kiyya, Aanfiitu ka'ee tu ka'e kabajaatu ka'ee kheer isiniin jedha. Baga nagaan irratti bultanii jagnoomanii baga Rabbiin dabarfatee dabarfatee sa'aatii kanaan isin ga'e. Akka hin argamne karaa banuuf hin qabnu kana irratti akka hojjetu. Bakka jirtan Rabbiin isin haa eegu isiniin Ulfaadhaa, jedha. galatooma, barakallahu fiikum. Maqaa Hayyaa, daawwattoota qabadhe isinii dhufe. fadhaa Ustaaz Ibsaan gara Rabbiin umrii kiyyaan keessan keessa yookiin barakaa nuuf yeroo haa kaa'u. jalqabaatiif arge, Inshallah. Dhugaa Rabbii argee, wanta Muhammad Aljazeeraan dhaameef kana qalbii kiyya keessa na dhufte anallee malee. Sagalee isaanii ni kiyya ni Ustaazonni jiraame hedduun gadi ni jira ustaaz. garagalfamanii Jira, jira, arrabfamanii jira. Ni jira. kan akka Ustaaz Raayyaa kabajamaan Wanni jaalatamaan ustaaz Oromoo fi Hamzaa saba jechuu kamuu biratti barbaadanii jaalatamaaf bareedaa kabajamaa kiyya woman jedheehu silaa isin ganda waamee na TikTokii kana gammachiisu namni hin dhaqe qabu insha akkuma Allah yawma Muhammad min amma isinii al-ayyaam dubbataa sagalee isaa isiniif Rabbiin ka'a. keenya rahmata isaatiin Inni fadlii jedhetti isaatiin walitti nu qabeetuma insha Allah hedduu warra gandi gammadu Rabbi nu TikTokii kun taasisa. hedduu ganda Osoo salphinaati. Ustaaza jedhee hin dhiisu, namni gorsan gudda jedhee, jiruu beeka jedhee, wallaala itti jedhee hin gorsan faana dhiisu. markaa badaa Baay'ee nam tokko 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 Rabbiif namuma waan hogguu beekne dallanu waa'ee miidiyaa kama akka anaa kanatu Rabbiif irraa bahee dallanuun osoma jiruu ustaazota inni gaggaragalchaa ture. dallanee dubbatu sun immoo Akkasii inni wallaahi aaree dubbatee dhufuun dallanee isaanii dubbatu waa sun hedduu immoo haasawa barsiisaa. Garuu dhufanii kabajaa jallinatti nama Rabbii gangeessutu jira. Nama kabajamaan asirra hedduu isaan haa tursiisu. gizeen ni daawaa godhu Yeroo inni jalqabaatiif aareeti isaanii Rabbiif dallanee liivii dubbata. akkuma tasaa Hogguu TikTokii inni seenee aaree liivii dallanee seenee dubbatu san haasa'ee nama uummanni itti dubbatamaa jiru sana ittuu osoo ka du'aayii jallisu jira. keessa mi'ooftuu Aboo san daawaa isaa dhaggeeffachuurra nuun wannumti godhin hin inni bayinaa natti himu jedhanii sun uummanni haaquu itti kan jedhutu jira. Alhamdulillaahi komentiin kun Rabbiin immoo komentiin kun rahmata ol ba'ee isaatiin haasa'an irraa dubbatu tola argee isaatiin waraabee. isinii laaffisee jira. Akkasii Osoo wallaahi namni akka Rabbiin keessanii akka ustaazota Sheekh Amiir Ibiroo kennaa akka isaan sila jedhan nuura ifaa jiraatanii kenneen kanaa osuma Rabbiin nama waraanuutu kabajaa itti haa qabu. bakki isaan Barumsaaf nama waraanan dhufanii sun isaanis namatti mul'anne. osoo Osoo isin nama beekne waa rukuttanuu hedduu irraa ulee barannaa, jabaadhaan ulee gaazaraa qabattanii waa jirtan hedduu sanaan nama isaanirraa rukuttanuu qoodannaa, waan isin nama axaa'u jirtan nama beekaa fakkaata ofii irraa haasaan keessan. qoodatu wayya malee Shabaabni osoo gaggaragalchanii haasawa arrabsanii keessan kana xiqqoo ol butanii yeroo ka'anii deebi'anii dheeraa irraan maqaan turin taane itti baasanii torbaanittillee jechuma osoo takkitti yoo ta'es namni osoo keessa bira dubbate jecha san jiraattanii gorsa qabatanii keessan mimmi'aawaa kana gadi nama garagalchuuf namoonni irra fiiga. hedduun isaa taarika irraa Dhaloonni gorfamuu barbaada. Akkasiin akkanatti kenna kun himtanii jechuudha. Akkasii Rabbiin faqsusil sanillee qasasa kabajamaan la'allahum yoo yatafakkaruun barumsallee akkuma Rabbiin dabarsan jedhuttu taarika haasofni kanarraa isaaniitu gorfamuu wallaahi barbaada. ani Isin qallaan hin waan akkanaa jaaladhu fiddanii ustaaza kana fiddanii namoota ustaazota keessaa bohaarsaa itti himuu dandeessanii adaraa osoo ka asirraa hin jaaladhu fagaanne akka tokkoffaadha. ustaaz Hamzaa nuun Ustaazonni jedhan yeroo hedduu osoo jira, sirraa fagaachuu sagalee isaa baattanii namuma ta'ee taatanii haala proogiraamii nu adeemsa isaa qabaattanii ta'ee hedduu torban ustaaza keessaa namatti guyyaa tolu tokko wallaahi. shabaabota keenyatti Akkuma shaabbaatii fuula isaa keenyatti kana sagaleen haasawa isaallee mi'aawaa kana nu bareedaa dabarsitanii silaa namatti wallaahi tolaa, nama hedduu fabihaa jaalata. wa ni'ma Kana mootattiin inshaallah kun akkas hin nama baddu. kabajaa namaa hin qabne, Alhamdulillah nama akka akkuma arge Rabbiin namarraa sabaata naa dubbatee kennu gadi nama anaallee du'aa godha garagalchuuf proogiraamii deemullee asirraa inshaallah kan Rabbiin haa quraanaa qaba qajeelchu. Wallaahi ofimuuf isinitti Isiniin himu jedha gisee shanii obboloota ol kiyyaa khattameetu jira Muhammad asirra Aljaziiraa baqaraa dhaamsa ilannaas jabaa dhaamee fi wannan kana asirratti godhuufi namoonni asirra dhufuun keessan qur'aanaa ol hedduu na hin jiru inni gammachiise, guddaan hedduu illee natti qur'aana bira tolullee. darbuu hin danda'u darasaan illee Ustaazota qur'aana bira kennaa darbuu hin danda'u. nama Wanni hedduutu akkana asirratti gooneefi xiqqeessee namni gaggaragalchee yoo maaloo bakka ta'u dhaqu dhabeeyyii garaan kiyya hedduu na bakka silaa dadhabee dhaqamuu hin hedduu qabne sana dhaqa. keessi kiyyaa Kanaaf miidiyaa wannan godhu kanarraa hin jiru fagaadhu na haasawa godhe kan mi'aawaa jedhu akka wallaahi keessanii himee namoota bifa waamuu waan hin dandeenyeef dallansuutiin karaa bifa biraatiin waan hin miira godhu keessa dhabeetan galee ibsate kanan jechuun filadhe qur'aanumaa akkasii si wallaahi qaraaneeti maashaallah ustaaz lafziidhuma isaanis isaa asirra qaraanee dhufanii TikTokiin yoo Rabbiin makamanii nama hiika isaa itti nuu himu nuu yoo fide akkuma jenneeti ustaaz Raayyaa lafziidhuma isaa laalanii qaqqara'aa dogongora walii ustaaz sirreessuu Raayyaan jirra gaafa waan hin duraa danda'u guyyaa kun waan hin takkitti danda'u fooloorsii Isinii meeqa immoo argatanii himuu beektanii eega Rabbiin laaffise wallahi isaan bakkitti fooloorsii shabaabonni hin argatan deemanii shaabbaatiin beekumsa ummata argatamtu as ofiitii waan qooduuf ta'eedhaafi wallaala ofiitii qooduuf asirra dhufanii osoma hin Rabbiin nama barbaanne isaan namoonni kabajee hedduun akka beekumsa keessanii kanallee bakka biraa kan dhaquu hin qoodatu bar Rabbiin bakka nama kana dhufuu hin taasisuu isiniin barbaadu jedha. garuu immoo Garuu adaraa wallahi obsanuu jecha takkitti qabaadhaati torban komentiin keessaa isaan guyyaa jala lamallee arganii taatu jecha hin taane asirratti yoo nu isaan jedhan argamaa dhaamsa shabaabota keenya as anillee jala nama jiran cabaa fa'i Rabbii asirraa amma gara ustaaz nama Hamzaatti isin isaanii waa dabarseetiin iyya jedhullee osoo du'aa Rabbiin keessan nuun kadhanne akka ufumaa asirraan beekamtii buun kenneefi Rabbi halkan irraa haa edanaa dhoowwu. irra ajaa'iba waan takkaa hin Ustaazota argine keenya irra nuura waan keenya ifaadhan barbaaddanii rahmaan keenya irra namni manaama kamiiyyuu Rabbi sin haa namni agartu. amantaa Allahumma kamiiyyuu salli. namni namaa olii namni beekumsa namaa qoodu kabajamuu qabaa xiqqaatu بسم الله qabu. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة Isiniin الله jedha obboloota وبركاته. kiyyaa, anallee haga Haasofni beeku إذا ibsee طال المجلس كان للشيطان فيه نصيب jedhan ulamaani. Haasofni tokko yoo Muhammad dheerate Aljaziiraa booda hedduu rakkoo fida. fageenya waan garaa nama nyaatu ibsee Gaggabaabsaniituma jira. keessaa bahuu Isuma barbaachisaa wajjin hedduu irra qoodadhaa turre isiniin waan jedha ta'eef obboloota haasofni kiyyaa, kun adada wal kun seenuun kun kabajuun, kan wal awwala seenee san guddifachuun, baasaa beekaa deema ofii wal yaasa guddisuun, haasofni kun beekaa wal ofii dagachiisaa illee deema. ta'uun Insha Allah rabbiileen jaalata. akka waan har'umatti Kanaaf duniyaarraa isiniin galaa jedha jirrutti waan haasawa guutuu haasofnee hin finnu. Muhammad Aljaziiraa waa Insha Allah isin hundaa rabbiitii illee walitti sirriitti deebina. nama beekaa, nama hayyuu Du'aa isin jettan gaa hayyuu Oromootiin illee sirrii wallaahi waa akkanumatti achi hundaanuu asuma achi wal na laaltaniituma ta'ee waa du'aa olitti godhi jettan malee waliigalatti hidhee waa dubbisuu ta'e akka akka gaazexeessaa isin na hedduu yaaddan san dubbisuu rabbi ta'e waan beekuuf akka isin na nama yaaddan san beekaa rabbi isin haa tokkodha. ta'u. Ammallee beekamtii بسم الله isaa الرحمن biyya keessa الرحيم illee galee jedhee mataa gadi hin الحمد qabne لله رب akkanumatti العالمين والصلاة irraa dubbatee kaan والسلام على gorsaan أشرف kaan الأنبياء obsaan والمرسلين akkasitti wajjin سيدنا jiraatu jira. وحبيبنا وقرة أعيننا Isiniin jedha محمد عليه inshaallah أفضل maashaallah الصلاة وأزكى ustaaz ibsaa التسليم keenya وبعد. bareedaa keenya haga dura rabbiin gara dursoo tiktookiif rabbiin fidee badii keenya nu haa dhiisu ganda kanallee waan ganda baddaa fi ittiin gammoojjii argee keessatti dalayne dhokannee nama keessatti ganda dalayne kamuu ustaazota hedduu dogongora argee maasiyaa fooyya'u nu hundaa namni nama nutti beeku kan waan nuti gaarii irraa beeknu kan nuti qoodatu nama daganne hunda beekumsa rabbi nu haa keessan dhiisu kanallee isin irra wajjin nu haa dabru qoodatu waan dogongorreef waan rabbiin nu haa balleessine hunda taasisuu rabbi bira isiniin nu haa jedha. dabru osoo nuun Ammallee araaramin umrii nuu rabbiin qabrii nu dheeradhaa galchini ustaazota keenya bakka badii keenya guutuu rabbi nu jirtanitti haa dhiqu. umriin keessan umrii irraa Ammoo geessaa nuuf haa ta'u. akkuma ambiyyoonni rabbi Turtiin hoyte du'aa kadhatan keessanii lubbuu ofiitti Muhammad aansanii haadhaaf Aljaziiraa abbaa wajjin ofiitii haa ta'u. kadhatanii haadhaaf abbaa Sagalee keenya kiyya kan kana hanga dhumaa viidiyoo namoota kanallee as keessa dhageeffadha. jiru hedduu jira nama Wallahi haadhaaf barumsa abbaan isaa waan duniyaarraa qabu nu deeman dabarse Muhammad kan jiruun adda Aljaziiraa. baaftetu jira rabbiin caffee jannataa keessa rabbi isaan haa Akkasii qubsiisu. turtiin keessan viidiyoo itti Khayrii aanutti isaan maatiin dalagan wassalaamu dachaa alaikum godhee ka jannatul firdawsiin warahmatullahi isaan qubsiiftu rabbi haa wabarakaatuh taasisu. isiniin jedha. Ammoo haadhaaf Baay. abbaa warri irra isinirra jiran jiruu duniyaa tana qilleensa haadhaaf abbaa keessa jirtan rabbiin haadhaaf abbaa keessa isinii haa tiksu. Galata isaan nurraa qaban nama kafalee duniyaarraa deemu rabbi nu haa taasisu. Nama harka isaanii ka gaafa haati nu deettu ulfooftee ulfa wajjin cinqamtuu fi nu guddisuu fi nu guddisuu keessatti haadhaaf abbaan keenya ta'aaban san hunda nama galata isaa deebi'ee du'aa isaanirraa fudhatee balbala milkii hunda ittiin seenu rabbi nu haa taasisu. Haadhaaf abbaa keenya kan fayyaa keessa jiran kan dhukkubsatanii nama hedduu arginaas jalatti reef koomentii tokko tokko dubbisaan ture haadha tiyya na jalaa dhukkubaa abbaa kiyya na jalaa dhukkubaa jedhan rabbi isinii haa fayyisu. Kan hin dubbatin illee hedduutu jira kan dhukkubsatee hospitaala irraan deeman namoota hin beeku kan hin beekne hedduu jira. Haadhaaf abbaa keessa rabbi isinii haa fayyisu isinii haa qulqulleessu umrii isaanii umrii barakaa qabdu rabbi isaanii haa taasisu. Nama isaanirraa milkaa'u ka isinii isaanillee isinirraa milkaa'an rabbi isin haa taasisu. Ammoo warri biyya ambaa jirtan wanni biyyaa isin baase akkaan akkattuu jireenyuma kana tolfachuu fi riskii tana haga danda'ame bal'ifachuudha. Dalagarra turanii fi miti wanni riskii namaa fidu biyyaa bahanii fi illee miti. Rabbiin yeroo gabaabaa keessatti waan har'a nyaattanii miti waan haga haga guyyaa qiyaamaatti ilmaan teessan firri keessan nyaatu rabbi galgala kana isinii haa rabatu rabbi. Rizqii madda qadaada hin qabne baankii balbala cufaa hin qabne ka yaa'uu malee dhangala'uu malee gadi jiguu malee yoo dhugatti rabbii tokkocha ardiif samii uume katti amanne isa kadhataa jirru taate yoo dhugatti nabi muhammaditti nabiyyii dhugaa sanitti amannee jala deemaa jirru taate waan har'a kadhanne kana akka maasiyaa keenyaati miti akka araaramaa fi akka rahmata isaati rabbiin du'aa tana nurraa haa qeebalu. Ummata keenya ka hiyyummaa mana biyya keessatti fixxee alatti fixxee rakkatee bahaa seensa addunyaa kana keessa faca'ee akka waan nama biyya hin qabne akka waan fira hin qabne akka waan nama karoora tartiiba hin qabne rizqiidha kun gaala jala badee kun re'ee jala badee kun kushiinaa ambaa keessa gubatu rabbi waan kana nurraa haa cufu. Rizqiidhaan gabrummaa ammayyaaween nama 1,700,000 500,000 ilaa yoominaa haadha haga guyyaa har'aatti xayyaaraan fe'anii biyyarraa yaasan akka waan ummata nama biyya hin qabne kanallee rabbi nurraa dhaabee rizqii bareedduu biyyuma keenyatti wanni hanga biyyuma ofiitti rizqii ofii rizqii argatu biyyuma ofiitti wanni kana caala mi'aawu addunyaa tana gubbaa hin jiru rabbiin rizqii addaa ta har'aatii miti ta ilaa qiyaami sa'aatti horteen teessan nyaattu rabbi isin haa razzaqu. Rizqii barakaa qabdu rabbi isin haa razzaqu. Ilmaan ilmaan keessanii ilmaan ilmaan teessanii ilaa qiyaami sa'aatti warra diina walirraa dhaalu warra ulfina walirraa dhaalu warra guddina walirraa dhaalu warra akhlaaqa walirraa dhaalu rabbi isin haa taasisu. Nama biyya ambaa keessatti rakkoon adda addaa isa mudattee cinqaa keessa jiru kayaanni ibidda itti qabee wayita inni gadi ciisu quuqaan bitaa mirgaan itti dhaabattu rabbi idan irraa haa buqqisu. Rabbi dan isinirraa haa buqqisu. Nama keessi isaa iimaanaan miidhame, hanqina iimaanaatiin miidhame, Rabbi dana qoma kee akka baradoo namni wayita dheebotee dheebotee bobahee keessi isaa kun wayita bishaan argatee qabbana, Rabbiin qoma kee kan ma'asiyaa gargaraatiin gubate san iimaanaan Rabbi dana si haa qabbaneessu. Sammuu kee ka akka gammoojjiyoo beekumsa dhabee rakkoo adda addaa keessa jiru, Rabbiin beekumsa ofii itti roobee mataa kee kana Rabbi beekumsaan si haa gabbisu. Harka kee kana Rabbi rizqii si haa guutu. Qaama kee kana Rabbi fayyaan si haa guutu. Jiruu tee tana Rabbi barakaan haa guutu. Waan silaa khayrii addunyaa akiraa keessa kaahe Rabbi walitti isin haa qabu. Warra bultiin ijaarratin, intala ofii Rabbiin filee ofumaa uumamee tolchee miidhayse, Rabbiin walitti isin haa fidu. Isii bultiin ijaarratin, mucaa duniyaa gubbatti Rabbiin kiyya jedheeni ufin itti roobse, ka ofii Rabbi guddisee ufumaa isaati qulqulleesse, Rabbi walitti isin haa fidu. Bultii hin diigamne, bultii rakkoo hin qabne, tan gufanne, tan mufanne, jiruu bareedduu Rabbi isin haa jiraachisu. Obboleessa kiyya Muhammad bin Aljaziiraa, yaa marhaban bik. Akirallee dhufte, lafti golgoloofte dhuftullee, baarakallah fiika. Asin ol bahuu dhabde malee as jala teessee dhageeffataatuma turte na fakkaata. Baarakallahu fiika. Qaamaanillee wal garree guyyaa takkallee taatu wal agarree, haga wal agarree sanitti immoo hagama gageettu si arge. Nama guddaadha, ulfaadhu, galatoomi, baarakallahu fiika. Rabbi si haa tiksu, si jaalladha. Eenyu, Hamzaa baasina fakkaatanii torkiin rakkisaa jira. Yoo dhaamsa qabaattee, Muhammad bin Aljaziira, daqiiqaa sii kenninaa. Neetworkiin hedduu Hamzaa rabbashaa ture. Namni immoo manni nu keessa immoo mana isaati. Yoo inni balbala cufate tarii asirraa yaa'uun oollu nu hundi keenya. Kanaaf Dhugaadha, dhugaadha. tarkaanfadhu, ayyee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ustaaza keenya qaalii haalaan akkaan kabaju jaaladhu jechuudha. Daawaan keessan, barnoonni isin gama amantaadhaan dabarsanu, qaamaanis yeroo wal arginu dubbadhee jira. Hedduu na gammachiisa, hedduu natti tola. Ustaaza keenya barsiiftota amantaa kamiifuu jaalalaaf kabaja guddaan qaba. Namni ammoo dabareedhuma waan tokkotti siquuni kallattii kamirraayyuu waan keessaa sun gammadu qabaachuu danda'a. Kallattiin ittiin isin dhaloota kana barsiiftanu jechuudha. Waan Rabbi isin irraa laaffiseen jechuudha. Dhugaa hedduu natti tola. Kanaafin baay'ee tokko akkan isin hordofu isinitti himeen ture amma durallee jechuudha, yeroo qaamaan wal arginu inshaallah. Tiktooka kana wanti hin sodaadhuu fi koomantii jalatti jecha tokko barreessinaan ijoolleen garii maaliif akkas jettanaa jechaa turani. Ustaazota keenya kana gama tiktookii kana dhufuu kana hin jaaladhu hin jedhan. Yeroon kana jedhu hammeenya se'a gariin namaa. Tiktooka kana jechuun ganda maraataanis, fayyaanis, dhukkubsataanis, rakkoo garaagaraa kan qabu keessa baay'atudha jara keenya. Wallaahi ani ustaazotni bakki isaan dhaabbatan rahmatuma Rabbiitu bu'aa, barnootuma diinii Rabbiitu barsiifama, waanuma gaggaarii nama sirreessutu barsiifama. Garuu ganda kanatti abbootii keenya warra qabirii keessa jirurraa kaasee warri lubbuun jiru qaqqaaliin nu kabajnu jaalannu aalimoonni ustaazotni hin xiqqaatin hin jiru ganda tiktookii kanatti. Wallaahi summa wallaahi. Dhaloota abbaa ofii gadi garagalchee arrabsu, dhaloota abbaa ofii haadha ofii gadi garagalchee arrabsutu baay'ate ganda kana jechuudha. Obboleewwan keenya kanaaf du'aa jabeessanii gochuu qabdu. Bakka kanatti namni kan xiqqaatu, bakka kanatti kan namni salphatu, bakka kanatti kan namni arrabsamu, namni ganda kana dhufee kabajame muraasa. Hundumti keenya jechuudha waan nun ilaallanne, waan nun geenye, namni hangafa ilmi namaa bar sadarkaa barnootaatu osoo hafee jiru umurii dhumaanuu yoo wal duraa duuba ta'ee jedhe teessoo hangafaarra guddisuun hin teessu. Ulfina maatii keessa akka amantaattu yoo hafee jedhe, akkuma aadaa Oromoottu jechuudha, ulfina waan jedhamu wayiitu jira. Ganda kana immoo ulfinni dabareedhuma namni fooloo qabaatu malee namummaa wanti jedhamu sammuu isaa kana keessaa wanti inni ba'u madaalameetiin miti. Ganda baay'ee itti qaanfatan dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jedhe. Hangan dhufee ganda kana makadheen qaanfadhe ani. Ani yoon kana jedhu waa beekee yookaan guddaa ta'eetii miti. Wallaaluma makiyyanuu wallaaluma ofiitiin kabajamanii dhokatanii taa'uu waa guddaadha. Bakka kanatu jechuun bakka qormaataati, ulfaattuudha. Isin barnoota amantaa kana barsiisuudhaaf asirra dhuftu. Wanti asirratti argitan onnee isin cabsa. Wanni asirratti ilaaltan isin dhukkubsa. Wallaahi isa dhugaan isiniin jedha. Ustaaz Raayyaa Abbaa Macaa gaafa jalqaba dhufanu hedduun nama akkaawuntii abanatanu jechaa turani. Mormuudhaafis ustaaza kooti, nama guddaadha. Nama ana barsiisu malee nama ani isaan barsiisu miti. Natti ulfaatee afaan qabadhee dhiisee jedhe. Bakki kuni diin sana barsiisuudhaaf, dhaloota kana jijjiiruudhaaf dirqama waan ta'uufi ustaazonni irraa dheessan illee dhufanii itti makachaa jiru. Maasha Allah, dhufanu bakki isaan dhufan rahmatuma Rabbii dhufa. Dhaloonni kun hangam diinii isaa kana barachuudhaaf gurratti kennee dhaggeeffata? Dhugumatti koomantii jala dhufee yeroo namni laayivii galee jiru dhugaa jettan, maal jettan jedhaa, maasha Allah jechaa duyda duuba wayita garagalu ammoo waan isin sa'a tokko guutuu asirratti teessanii kalaama Rabbii irraa barsiiftan sana hunda dagatee Sirba isaatti, dhiichisa isaatti, arraba isaatti gandaan gooxiin gola wal qoodee dhukkee walirraa kaasa. Amma isin jala dhufee dhugaadha jechaa ture bar. Ammuma kana jechuudha. Isin asii live cufattanii baatan inni hojii isaa eegale. Dhaloota akkasii baay'ate. Maaltu godhama kunifoo? Namni tokko bar akka waan tokko hin dogoggorreef itti himtanii yoo dhiisirraa deebi'e barnoonni sun maashaallaadhanii jajjabeeffama. Osoo itti himtan dhagaa asiin dhagaa asiin yaasa yoo ta'e bakka faayidaa qabdu, bakka hawaasa keenyaaf seenaa taatu, gara yuutuubiis haa ta'u, feesbuukas haa ta'u. Fakkeenyaaf liveiin nu amma asirratti dabarsinu kuni yeroo nu live irraa baanee jennee addatti jita viidiyoon kun, yoo tarii obboleewwan keenya waraabanii lafa kaa'anii namootaaf kaa'an malee. Feesbuukni ammoo waan isin dabarsitan achumatti qabeeta. Yuutuubiin illee akkuma sana. Wayita sanatti kan taa'ee live sanan caqasana yeroo biraa dhufee dhaggeeffatu irraa barachuu danda'a. Kanaafi tiktookni kun gaarummaa isiirra hammeenya isiin argee jedhe dhugaa dubbachuuf yoo ta'e, dhugaan obboleewwan keenya ustaazotni qaqqaaliin waa hedduu barsiisaa jiran, obboleewwan keenya gara diin kanatti illee fidaa jiran baay'eetu jiru. Hedduu xaaraallee jiru. Isaanumayyuu hedduun isaanii jechuudha. Challenge tiktooka kanatti itti dhufe hunda damdamataniiti malee baay'ee ulfaata akka ta'e argaa jiru isaanis jechuudha. Isinis wanti isiniif dhaamu, ustaaza keenya, ustaaz Ibsaa Hassan, kabajaaf jaalala guddaa isiniif qabna. Hanga dandeessaniin erga dhuftanii itti seentanii eegee qeerransaan qaban jetti Oromoon, qaban gadi hin dhiisan jetti. Erga qabattanii waan asirratti isin يا إله العالمين يا موتي الركسا، أمرادا كيا بيتا كدا كونا دكسا، أمان جيرا بيكو بيتي دنيا كيسا، يا الله سنجال داسيتو بيكا وان كيسا يا.